بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. دعوتوتا تي في إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtan hundatti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabun isiniin ja'a. Tuni darsii teenya, darsii Ramadaanaa, barnoota Ramadaanaa kan yeroo hundaa'u sa'aa tana isiniif dabru. Barnoota sanii qaamaa fi qalbiin akka hordoftan dura bu'ee isin afeera. Barnoonni keenya xiyyeeffannaan imaammanni isaa asmaa'ullaahi al-husnaa, maqoota Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa gaggaarii, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa, Rabbiin keenya kajee subhaanahu wa ta'aalaa sanirratti xiyyeeffata. Darsii tan akka gaaritti akkuma amma dura isinii dhaamaa ture, darsii tana qaama fi qalbiidhaan, waan aqiidaa namaa wajji wal qabatu waan ta'eef, waan iimaana namaa wajji wal qabatu waan ta'eef, waan iimaanni namaa ittiin dabalamu, ittiin ida'amu waan ta'eef, darsii tana gurra dura qalbiin akka wajji jiraattanillee dura bu'eetin isin afeera. Dhaamsa kiyya ka isin biratti beekamaadha. Darsii tana yoon hordofne TV akka hin banne, yoo TV banne immoo akka darsii hordofu. Yoo haasa'uudhaaf teenye TV akka hin banne, yoo TV banne immoo haasawa haa dhaabnu. Yeroo tam? Yeroo hadiisni qara'amu, yeroo Quraanni qara'amu, yeroo gorsi kennamu, yeroo wanni diinii wajji wal qabatu kennamu, xiyyeeffannaa jabaa itti kennuu nu barbaachisa. Darsiin har'aan tanaatun, darsii yeroo tana Ramadaana baranaa, Ramadaana addaa ka bifa addaa ka Ramadaanni kanaa nuu miti abbaa keenyarallee takkaan dabriin, Ramadaana bifa kophaadhaa. Darsiin Ramadaana kana keessatti dhufte jechuu yeroo murteessaa keessa jechuudha. Haala dur Ramadaana keessatti nuti hin beekne, haala addaa ka akka itti himan nama dhibu, yeroo rakkoo yoo yeroo cinqii jechuu dandeenya. Ibaadaa yeroo rakkoo, ibaadaa yeroo cinqiidha jennee yaamuu dandeenya. Soomana baranaadu dirquma areera fi qabnee namni uf wayyeessa malee, Ramadaana yeroo yaachisaa keessa dhufe duuba. Bifa isaa ta dur hunda dhabee, waan bareedaa dur inni qabu hunda dhabee, Ramadaanni qofti nu dhufe jechuudha. Nuti nuuf Ramadaanni hawaasummaadha. Ramadaanni diini. Ramadaanni islaamummaadha. Ramadaanni arkaana islaamaati. Kana bira dabree haada jabaa tokko ka hawaasa walitti hidhu, ka fira walitti hidhu, ka oolla fi oollaa walitti hidhu, ka nama wal dhabillee walitti araarsu, nama walitti mufatilleen walitti araaramu, namni adda fagaatilleen walitti dhihaatu, namni mufatilleen keessatti araaramu, baatii hawaasummaadhaa, ta wal ziyaaruu, ta wal dubbisuu, ta walii kennuu, ta wajji nyaatuu, ta wal nyaachisuu, baatii akkanaa ture. Hawaasummaa akkanaa abbaan fedhe harkachuu kan dandeenye baatii akkasii ture. Barana bifa san hundaa'uu dhabee dhufeetu. Haala mijjooyne keessa, yeroo mijjooyne keessa dhufe, bifa san hundaa'uu gallakkisee jechuudha. Akka ibaadatti deemnus taraawiha, itikaafa, tahajjuda, masgiida fi hawaasa, haada jabaa masgiidaa fi hawaasa walitti hidhu ture Ramadaanni. Haada jabaa namaa fi ibaadaa walitti hidhu ture. Haada jabaa namaa fi tawbaa walitti hidhu ture. Yeroo jabduu namni keessatti uf yaadatu, yeroo namni galmee ufii keessatti deebi'ee toohatu, yeroo sani Ramadaanni jechuudha. Laakiin barana bifa san hunda hir'isee yoo gallakkisee dhufe jechuudha. Sababaa rakkoo tanaatiif haalli kun hundi dhufe. Yeroo akkanaa kana ruuhii teenyaan injifannee bira dabruudhaaf darsiilee akkanaatiif tana fakkaatu. Gorsa adda addaa ka karaa adda addaatiin kennamu, ka namoota adda addaatiin kennamu, kani karaa adda adda irraa kennamu, bifa adda addaatiin kennamu hordofuun dirqama ta'a jechuudha. Irraa darsiin tun takka jechuudha. Dhihana ruuhiiti, qoonqoo ruuhiiti, oksijiina lubbuuti, oksijiina iimaanaati, ruuhii iimaanaati jechuudha duuba. Kanaaf irratti naa xiyyeeffattan insha Allahu ta'ala dura bu'ee wanni isinitti yaadachiisu kana duuba. Dabree dabree Ramadaanni baranaa bifa isaa gad lakkisuu birallee dabree haala tokko tokko haa xiqqishoo wal moromu dhihaatu. Mormillee jechuun baanu. Ganda keessatti akka hawaasatti illee akka masgiidatti illee hawaasa fi imaamman jidduu mufii xiqqoo takka uumuudhaaf masgiida maa nu cuftan, maa akkana nu gootan bifa ji'u. Hawaasa keenya wanni isinii dhaamu, rakkoo argamte karaa sababaa rakkoo duniyaa mudattee tanaatiin haala tokko tokko jirjiirama waan dur nuti hin beeyne, haala dur nuti aadaan godhatin ibaadaa teenya keessatti, diin keenya keessatti kan nu mudate walumaan agarraa beek, walumaan nu dhagayama, walumaan akka gaariin nu dhagayama. Ammoo haala mudaterra dhaabbannee haalli tokko tokko ka Ramadaana wajji wal faallessu akka nu jidduutti hin argamne, wal komatuu fi wal ajiifaturraa gabaabbannee hanga harkaa qabnu bifa nuu mijjaawetti geggeessuudhaaf murannoodhaan tattaaffii akka goonu. Sababaa masgiida wajjin adda cituutiif naannoo garitti yoo akka irra akka waliigalatti ta'ullee baatu. Sababaa masgiida wajji adda fagaatutiif haalli laafinaa, haalli dadhabbii, haalli masluufummaa sheeyxaanni kana keessa fayyadatee haala Ramadaana kanarraa bu'aa buufannu akka nun hoongeessine, mana keenya akka masgiida jirjiirree tattaaffii haa goonuun waan hin darsii tiyya dura bu'ee isin afeeru jechuudha. Darsiin teenya ta 18ffaa maqoota Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa 99 hiikaa turree 73ffarra jirra jechuudha. 72 dabarsinee 99 irraa 73ffarra jirra jechuudha. Darsii har'aa karraa eegallu Al-Fattaahu subhaanahu wa ta'aalaa, maqaa Rabbii keenyaa Fattaah kaju'u irraa eegalla. Hawaasni hedduun yaa Fattaahu yaa Razzaaq hedduu afaaniin buufatu turetu. Isaa'u dulloonni karaa keenya kana jiru maqaan kun gizee hundaa'u afaan isaa keessa deddeebi'a. Keessaa'u namni waa bitu, namni waa gurguru hoggaa bakka gurgura isaa haxaawwate gattaa'e yaa Fattaahu yaa Razzaaq jedhu. Waan gaarii beek. Guyyaa kan kee Fattaah hin eegalte, guyyaa kee Razzaaq hin eegalte, hojii tee Fattaah hin eegalte. Hiikkaan bar dubbiidhaa odoo qaceelloo sii galee waan jaba jirtaa beek. Waan jaba jirta. Yaa Razzaaq hogga jettu, yaa ka nama sooru na soorii. Guyyaa har'aa kana ka rizqii nuu taasisi. Dukkaana kiyya kan hin banee fi hojii tiyya tanin amma qoqophaawe, gurguraaf qophaawe tana ta rizqii barakaa qabdu naa taasisi jechuudha ta'e. Fattaah yoggaa jettu immoo yaa ka hulaa cufamte hunda banu. Yaa ka hulaa rizqii namaa banu. Yaa ka rakkoo nama mudatte hunda namarraa hiiku. Yaa Rabbi, hulaa rizqii teetii nuu bani jechuudha ta'e beek. Naannawa kanatti hawaasni naannawa keenyatti yaa Fattaahu yaa Razzaaqiin beekamaadhaa beeki baabaa kiyya. Idan Fattaahii san kaganamuu yeroo waa dalaydu jettu san, yeroo gurgurtu bittu jettu san, arraan tana yoo Rabbi fedhe hiikkaa isaa dhageeysa jechuudha. قال الله سبحانه وتعالى: وهو الفتاح العليم. ربين كينيا سبحانه وتعالى مقاسا فتاح يقا دبتو وهو الفتاح العليم جي آيات خنا خيسة دبت. الفتاح من صيغ المبالغة على وزن فعال، والفتح إزالة الإغلاق. فتح jechuun banuu jechuudha. Cufaa takka deemsisuu jechuudha. Waan cufame takka banuu jechuudha. Waan nama rakkise takka saaquu jechuudha. Fattaa hoggaa jedhan fathii jechuun akkas. وذلك ضربان, kuni bifa lamatti ilaalamuu danda'a. حسي ومعنوي jechuu. Baniinsuma zaahiraa ka mul'atuu fi baniinsa dhokataa ka nuti arguu hin dandeenye jechuudha. Baniinsa mul'ataa jechuun ka fatihil baabi akkuma hulaa banuu kana jechuudha. Waan cufame banuu jechuudha. Fattaah jechuun wanni zaahiraa isarraa hiikkan zaahiraa takka ta mul'attu waan cufame banuu jechuudha. Akkuma Rabbiin jee walammaa fatahuu mataa'ahum. Izan waan cufame zaahira agarru kana hulaa banuu waan cufame takka banuu jechuudha. Ta lamaanii baniinsi lamaanii maali hiikkan lamaanii ka isiin qabdu ma'nawiyyuun suni waan dhokataadha. Yudraku bilbasiira ija keeysatiin laalama malee ija zaahiraa tanaan hin mul'atu. Ka fatihil hammi akka yaada nama jiru namarraa banuudha. Wahuwa izalatul ghammi cinqii gaddaa fi hiraar nama jiru namarraa saaquudha. Wa izalati faqriin miskiinummaa nama jirtu akka namarraa deemsisuudha. Wa tashiili mu'siriin waan namarra jabaate laaffisuudha. Wa fatihil mustaghlaqi min al-culuumi ilmirraa waan cufame yoo'aa'u mataa nama jabaate fatihii yoo'aa'u namaa banuu jechuudha. Amma kuni rakkoo nama jirtu namarraa banuun namarraa saaquun yaada fi hiraar nama jiru namarraa saaquunis banuu ja'ama jechuudha. Ilmii mataa jabaatte yoo'aa'u ta dhokat namaa banuunis baniinsa ja'ama. Baniinsa immoo dhokataa jedhaniini. Iza yaa fattaahu hoggaa jennu Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa maqaa fattaah joon hoggaa isa gabbarru waan zaahira ijaan nuti agarru tanu duraa cufatee fi waan dhokate ta nutti jirtu hunda akka nurraa saaqu kadhachuu keenya jechuudha. Wayaati alfattaahu bima'na alqadaa ma'anaa murtitti illee ni dhufa hiikkaa murtillee of keessaa qaba. Wal hukmi fi fasli umuuri murtiidhaan waan takka adda baasuu waan wal xaxe takka murteessanii murtiidhaan adda baasulleen fatihii jedhamee yaamama. Ma'anaa akkatis ni yaamama. Fattaahu hoggaa jennu yaa ka jidduu waan uumetti murteessu haqaan murteessu jechuullee ta'e. Wayaatii bima'ana nasri ma'anaa tumsatti illee ni dhufa ma'anaa dirmachuu jechuudha. Fattaahiin kun fil istiftaahi fi xalabi nasri yoggaa tumsa barbaadan yoggaa rabbis biraa gargaarsa barbaadan maqaa ittiin kadhatan jechuudha. Akka amma gaddeemnee ilaaluu teenyu yoo rabbiin fedhe. Egaa ma'anaan fattaah jechuu akkana ta'uu beekne lugaa fi kanatti fallaahu tabaaraka wa ta'aalaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa huwa alfattaahu inni fattaah alfattaahu alcaliim jee ufi yaame sifa rabbii keenyaati maqaa rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa maaliif fattaah jedhame duuba Maaliif akkana je'ee of yaame? Tokkoffaan huwa alladhii yaftahu li'ibaadihi abwaaba arrahmati warrizqi. Bar wanni fattaah ufiin je'eef isaatu gabroottan isaatii bana hulaa rahmata isaa. Rahmata Rabbii hiinee turre gaa. Rahmanni Rabbii bal'aan inna rahmatii wasi'at kulla shay. Jiruuf jireenya keenyaa fi oolaa bultii teenyaa fi bobbaagala keenya hundi rahmata Rabbiiti. Nyaataa dhugiin keenya, uffanni keenya, maatiin teenya, qabeenyi keenya hundi rahmata Rabbiin nuu taasise subhaanahu wa ta'ala. Fayyaan teenya, beekumsi keenya, iimaanni, islaamummaan, diin hundi rahmata Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Kabab hulaa rahmataa namaa banu. Hulaa rizqii ka namaa banuutu isaa tanaaf fattaahuuf hin jee. Rizqii zaahiraa ta qaami namaa irraa fayyadatuu fi rizqii keessaa ta ilmiidhaa, ta iimaanaa, ta beekomsaa, ta waan Rabbii beekuudhaa. Rizqii kana hunda miftaahni harka isaa waan jiruuf fattaahuuf hin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. ويفتح المنغلق عليهم من أمورهم وأسبابهم waan ilma namarratti qollofame yoo cufame sababaa jiruu isaanii jiruuf jireenyatis tahee waan ilmi namaa afaan wallaale kabanuutu Allah waan ilma namaatti cufame kanamarraa banuutu Allah subhaanahu wa ta'ala tanaaf rabbi subhaanahu wa ta'ala fattaah ufiin jee qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها رحمة ربي قبروت ساتي بني. Rahmata jiruuf jireenyaa, ka diin, ka iimaanaa, ka rizqiidhaa, ka ulfinaa, ka guddinaa, ka sadarkaa, hundi rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Rahmata Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan saatii bane, falaa mumsika lahaa, namni isa qabuu danda'u hin jiru. Waan Rabbi sii godhe namni sirraa qabuu danda'u hin jiru. Hulaa Rabbi sii bane namni sirraa cufuu danda'u hin jiru. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi, waan inni qabe immoo namni san boodaa hulaa san sii banuu danda'u hin jiru. Idan gabrichi Allaha wanni fedhe isa dura dhaabbachuu hin dandeenye, ka waan fedhe hojjechuu danda'u akka gabbaru qaceellotti beekuu isa barbaachisa. Fattaah yoggaa jennu akkana kunoo. Maa yaftaxillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika laha. Rahmata kana namaa banaa, tanaaf Rabbiin fattaah ufiin jee. Lammaffaa, wanni Rabbi fattaah ufiin jeef, وهو الذي يفتح لأوليائه من العلوم والمعارف الربانية والحقائق الإيمانية. وأن رب سبحانه وتعالى fattaah jee uf yaameef, isaatu owliyoota isaatiif bana, gabroota isaatiif beekomsaa fi beekomsa isa biraa ta'e, ka Rabbi biraa ta'e, ilmii Rabbi biraa taate, ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa na sodaadhaa isin barsiisaan hunjee, ilmii Rabbi biraa taate fi والحقائق الإيمانية, iccitii iimaanaa isaatu gabrootan isaatiif bana, owliyoota isaatiif. ما يصلح به أحوالهم, waan akkaataa isaanii ittiin tolchu, jiroof jireenya isaanii ittiin tolchu, waan ittiin ruuhin isaanii karaa qaceelaa Rabbi nama bira nama fidurratti ruuhin isaanii ittiin qaceeltu, beekomsa diin, beekomsa ilmiidha kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaatii bana warra isatti amaneef. Ammaas haqaa'iqa iccitii iimaanaa, dhugaa iimaanaa, dhugaa iimaanaa, waan jiruun namaa ittiin toltu, waan duniyaan namaa ittiin toltu, ta aakhiraan namaa ittiin toltu san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaatii bana. Tanaafi fattaah ufiin jee. Ammallee sadaffaa, wanni fattaah ufiin jeef, هو الذي يفتح أبواب النصر للمؤمنين على الكافرين. رب سبحانه وتعالى hulaa nasriidha, hulaa tumsaa mu'mintoota isaatiif bana warra kafare irrattiya. Ammallee warra miidhameef hulaa tumsaa, hulaa nasriidhaa bana warra nama miidhu irratti, duniyaa fi aakiratti illee jechuudha duba. Ka nasrii gabrootan isaatiif banu jechuu ta'e jiru. Ammallee wanni Rabbi keenya fattaahuuf hin jeef, هو الفتاح العليم الذي يخص عباده المؤمنين بفتح خزائن جوده وكرمه سبحانه وتعالى. وان رب fattaahuuf hin jeef, isaatu gabrootansaa mu'mintoota bifa addaatiin hulaa arjummaasaa, hulaa tolasaa, hulaa khaznaa yoo kuusa kheyrii isa bira kuusamtee jirtu, hulaa kuusaa sanii gabrootan saatiif bana. Tanaafi fattaah jaame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وهو الذي وهو تعالى الفتاح الذي يحكم بين عباده بالحق. أما اللي خنا قفامي ربين كين فتاح ونو جيف، isaatu gabrootan isaa jidduutti murtii godha haqaan, بأحكامه الشرعية, ahkaama shari'aatii fi murtii shari'aatii fi murtii qadaraa ta Rabbii keenya biraa taateen isaatu jidduu gabroota isatti murteeysa. Tanaaf fattaah ufiin jee jechuudha. يقول الله تبارك وتعالى: قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. نبي محمد akkana jiin jeeni, Rabbiin keenya walin nu qabuuf jiraata, murtii haqaa, murtii jallinni keeysatti hin jirre, murtii tokkoof golisuun keeysatti hin jirre, murtii haqaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu jiddutti murteeysa ji'iin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni Rabbiin keenya fattaahuuf hin jeef, والله سبحانه وتعالى هو خير الفاتحين. رب سبحانه وتعالى أي خير الحاكمين, الرجال warra waa murteessuuti. Namni murtii himatu hedduudha beek, bifa adda addaatiin haga humna isatti namu waa murteessuudhaaf tattaaffii godha. Jidduu namatti murtii godhuudhaaf tattaaffii godha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ammoo warra murtii godhuudhaaf tattaaffii godhu san hundaa ol, ahkamul haakimiin, khayrul faatihiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فهو العدل الذي لا يجور في حكمه أبدا. Maaliif? Mootii haqaa, murtii haqaa tajallinni keessa hin jirre, ta maysuun keessa hin jirre, ta firummaan keessa hin jirre, ta wal beekumsi hin jirre, ta gubboon keessa hin jirre, murtii isa kan godhu Allaha qofa subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala hakiim ufiin jee jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala yeroo aayaata Quraanaa keessatti وهو الفتاح العليم jee walitti qindeessu maqaa lamaan kana. Fattaahi fi Aliim. Fattaah hiikkaa isaa laallee turre. Aliim illee hiikkaa laallee turre. Aayaata tokko keessatti jara kana lamaan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala hoggaa walitti qindeessu maal jechuudha iccitiin bakka kana jirtu? Fattaah jechuun fathu kulli mughlaqin min al-asbaabi. Sababaa wahii ta cufamtee qollofamte, ta saamsamte hunda khabanu Allaha jenna. Rizqii tahuu, ilmii tahuu, waan dhokate hunda hulaasaa khabanu Allaha jenna. Dalla calaa kamaalil fathi ilaal. Kuniree waan dhokate hunda baniinsa ajaa'ibaa, baniinsa guutuu tahe ka hulaa banuu Rabbi ta'uu jenne duuba. وأنه يجري على مقتضى العلم. Baniinsi Rabbiin rizqii isaa banu sun, baniinsi Rabbi hulaa cufamte hunda banu sun waan beekomsaan tahe jechuudha. Baniinsa beekomsaan tahe jechuudha. Aliimii fi Fattaah hoggaa walitti fidu. Baniinsa wallaalaa, baniinsa mala dha'uudhaa osoo hin tahin, baniinsa beekomsaan tahe. Rabbi hoggaa gabricha isaatii hulaa san banu, hulaa sanis ni beeka, waan gabrichi sun ta'es ni beeka, beekomsaanii hulaa san bane. Tanaaf maqaan lamaan walitti qindaawe. وفي ذلك صلاح العباد. Kana keessa wanni jiru tolina gabrootanii fi haalli isaanii isaanii sirraa'uu keessa jira. لأنه Rabbii beekaa santu hulaa tana fatii godhe jechuudha. Baniinsa kanaatu baniinsa beekomsaan wajji ta'e jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akkana jechuudha duba. وإذا أريد بالفتاح بالمعنى الآخر وهو القضاء والحكم، ويتا فتاحي معنى حكمي واو murtii Rabbi سبحانه وتعالى jidduu gabrootan taasisu yoo bifa sanitti kahiinu taanillee, murtiin Rabbiin gabrootan isaa jidduutti taasisu murtii beekomsaan taate, murtii wallaalaa osoo hin tahin, murtii zulmiin taate osoo hin tahin, murtii dogoggoraan taate osoo hin tahin, murtii beekomsaan taate, ta beekomsa irratti ijaaramte jechuu nu agarsiisuufi وهو الفتاح العليم nuun jee Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Obboleeyyan Islaamaa, جلال الفتاح maqaan jiru kun ulfinni isaa، هذا الاسم الجليل, maqaan kabajamaan Fattaah jiru kuni, هو ملجأ صفوة الخليقة أجمعين من الأنبياء والمرسلين. Irkoo warra gabroota Rabbii keessaa warra filatame, akka ambiyoota, akka ergaalee Rabbii, maqaan kuni irkoo isaanit tahe. Isaantu as maqaa Rabbii kanarra irkata. Rakkoo dabarsan keessatti, rakkoo hadhooytuu Rabbii hoggaa geggeessan, ummata hubachiisuuf tattaaffii taasisan, ummata wallaalaa barsiisuuf tattaaffii taasisan, rakkoo yeroo san isaan mudattu bakki isaan itti dheeysan maqaa Rabbii kana jalatti dheeysaa turan. Maqaa Rabbii سبحانه وتعالى Fattaah haju, gola dheefaa ta ambiyoonni itti dheeysu, gola dheefaa ta rusultoonni Rabbii itti dheeysan, gola san ture maqaan Fattaah jiru kun. Mu'mintoonni illeen ammas aduwwi isaanii hoggaa akka malee isaan goote gola kana jalatti dheeysan. Hoggaa nasrii Rabbi irraa barbaadan, tumsa barbaadan, gola maqaa Rabbii سبحانه وتعالى Fattaah jiru kanatti dheeysaa turan jechuudha. قال سبحانه وتعالى، Rabbiin keenya hoggaa qissaa Nabi Nuux nu odeessu: قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. Nabi Luut, Nabi Nuux hedduu diiniif qabsaawaa ture. Amata 950 ergamee ergaa Rabbiitiin taa'e. Halkanii guyyaa katakkaa useen beeyne, katakkaa dadhaben jiin, katakkaa hifadhen jiin, katakkaa beelawee dheebodhen jiin. Amata hamma kana qabsaawe, waa takka illee dhabe. Carraa namni isa jalaa owwaatuudha. Carraa namni diin isarraa qeebaluudhaa hedduu cufaa tahaa dhufte. Jaarraa 9 ol dabarse jechuudha. Jaarraa 9 ol jechuudha. Amata 900. Amata 900 kana keessatti nama meeqaatu dabree nabiyyicha kanarratti guddatee dabre. Abboonni dhumee, ilmoon bakka buutee, ilmoon sunis dhumtee, xabiroo bakka buutee, amata 900. Amata kuma jaarraa dila kana. Namtichi kun numa jira, takkaan jirjiiramne, takkaan dadhabne dur. Hoggaa dheefni goda ga'e, hoggaa dheefni goda tuqe, hulaan bahimaa dhabde, gama rabbii isaa dheeyse. Maal jee duba nabiyyichi kun? Qaala rabbi inna qawmii kadhabuun. Khalaas, tarraa boodaa, dhagaarraa boodaa darbate. Yaa rabbi, ummanni na kijibsiisanii. Faftah beynii wa beynahum fatahan. Laal gaa fattaahi amma reefu laal. Rabbi nu jiddutti murteessi. Murteessinsa ajaa'ibaa nu jiddutti murteessi. Wanajjinii wa man maciya minal mu'miniin. Naafi warra sitti amane, garee sitti amante. Najaa nu baasi yaa'ii isaanii jalaa, xifaa isaanii jalaa. Najaa nu baasi rabbii keenya. Asitti dheeyse ambiyichi kun jechuudha. Faftah beynii wa beynahum fatahan jee, yaa fattaah nu giddutti murtii godhi jee gamana baqate jechuudha. Nabi Shu'aybi alayhi salaam akkuma nabiyyicha kanaa wayta hawaasa isaa wajji qabsaawe, dheefni goda gaye, rabbana iftah beynanaa wa beyna qawminaa bilhaqqi wa anta khayrul faatihiin. Laal, maqaan kun hedduu jabaa. Ambiyaan as jala dheeysaa turan. Goda dheefaa ture ambiyoota rabbiiti. Nabi Shu'aybis akkana jeetu. Hoggaa ummata isaa afaan wallaale. Harraa boodaa dhagaan inni darbate. Rabbana iftah beynanaa wa beyna qawminaa bilhaqqi. Yaa Rabbi, naafi ummata kiyya jidduutti murtii godhi Rabbi, naafi ummata keenya jidduu murtii godhi Rabbi. Murtii ajaa'ibaa godhi yaa Rabbi, haqaan nu gidduu murteessi yaa Allah. Wa anta khayrul faatihiin. Kana irra caalaa nama nama jidduutti murteessitu yaa Rabbi. Afaan wal wallaallee, khalaas, wanni wayyaa'us hin jirtu, wal qabne, yaa Rabbi nu jidduutti murteessi jee goda maalitti dheesse? Maqaa Rabbii fattaahini Rabbitti tawassula ta'e jechuudha. Maqaan kun maqaa jabaadhaa beek. Ambiyaan Rabbii as jala dheessaa turan, kanaan Rabbi kadhataa turan. Ammallee nabiyyi isaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin ni ajaje an yaquula qul yajma'u baynanaa rabbunaa summa yaftahu baynanaa bilhaqqi wa huwa alfattaahu alaliim. Akkana jiin Rabbi walin nu qabuuf jiraata, tabaaraka wa ta'aala, walin nu qabuuf jiraata Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Qiyaamaa fuula isaa duratti murtii haqaan nu jidduu godhu jiraata. Rabbi subhaanahu wa ta'aala irra caalaa warra waa murteessuti jee. Ambiyoonni maqaa kanaan Rabbii fi kadhachaa turan jechuudha. Fafataha Allahu tabaaraka wa ta'aala. Hoggaa ambiyaan kun bifa kanaan Rabbi isatti waywaate, maqaa isaa fattaah kanaan kadhatan, nama isarra tumsa barbaade duniyaa akhir duniyaa keessatti nasrii kenneef, wannajaata wattamkiina yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaadhaa ibidda jalaa najaa bahu, mijjaa argatuu fuula Rabbitti subhaanahu wa ta'aala. San Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra isatti waywaate kana Rabbiin kana qunname duuba. Yawma alqiyaama yakuunu alfathu alcaziim, gaafa san gaa fathii guddoo Rabbi subhaanahu wa ta'aala jidduu gabrootatti murteessu jechuudha. Obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, hoggaa maqaa fattaah jiru kana hiikkaa isaa beeyne, xiyyeeffannaa waan isa keessa jiru yoggaa hubatte, فإذا علم المؤمن بأن الله هو الفتاح، دوبا ربين فتاح جechuu yoggaa beeyte, waan sirti cufame, yaada si harkaa cufame, hujii si harkaa cufamte, barnoota si harkaa cufame, amrii duniyaa fi aakhiraadhaa ta si harkaa cufamte hunda kan miftaaxni rabbii keeti, ragama rabbii kan keetii baqatta, yaa rabbi narraa bani jetteetu. Nama miftaaxa hin qabne bira deddeemin, jala kana dhiisifirraa. Kun ufiifuu warra hulaan itti cufamte, yoo rabbi irraa bane malee. Tokkicha miftaaxa waa hundaa qabu, ka waa hunda banuu danda'u san isatti waywaattee rabbii kan kee kadhatta, akka rabbi waan cufame hunda sii banu, akka rabbi waan jabaate hunda sii laaffisu rabbi kan kee kadhatta jechuudha. Kana qofallee mee, obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, maqaa kanaan, maqaa fattaah jiru kanaan rabbi gabbaruudhaaf, maqaa fattaah jiru kanaan rabbi gabbaruudhaaf wanni sirraa barbaachisu ammallee, yaa nama muslimaa, an yakuuna miftaaxan likulli khayrin miqlaaqan likulli sharrin, nama khayrii hunda banu, waan hamtuu ja'an cufu ta'uu qabda mataa keetiif. Duba nama hulaa khayrii banu, ka hulaa sharrii cufu duba. Akka maatii teetittillee wan nama hulaa kheyrii banu ka hulaa sharrii cufu. Akka oollattillee nama hulaa nagayaa, hulaa wajji jireenyaa, hulaa kheyriidhaa banu tahuu qabda. Hulaa sharriidhaa immoo ka cufu jechuudha. Izan ati Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa fattaah san gabbarta. Nabi akki jee sallallahu alayhi wa sallam xuubaa li'abdin ja'alahu Allah miftaahan lilghayri miftaahan lilkhayri miglaaqan lisharri. Nabi Muhammad akkana jee sallallahu alayhi wa sallam namni kun miftaaha jeedu. Ilmi namaa kun kuduraa ajaa'ibaa akkana jee Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ilmi namaa kun miftaaha jeedu. Tokko miftaaha khayriti, tokko miftaaha sharriiti jedhu. Xuubaa li'abdiin jannataa isaa jira waa milkaawee waan barbaade argate gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa taasise miftaaha lil khayri ka khayrii banu isa taasise jedhu. Waa milkaawee jedhe. Waa hoongawee gabrichi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa taasise miftaahan lisharri miglaaqan lilkhayri ka khayrii cufu ka sharrii banu ka isa taasise waa hoongawee jedhu. Nama keessa akkanaa jiraa beeki baabaa. Nama sharruma malee haasoon isaa sharrii, hujiin isaa sharrii, yaanni isaa sharrii, taa'u sharrii, deemu sharrii, ciisu sharrii, rafu sharrii, ka'u sharrii, bobba'u sharrii, mana jiraatu sharrii, sharrii basharrii janiin. Nama akkanaatu nama keessa jira. Ilma namaa keessa jira baabaa kiyya namni haasoon isaa kheyrii, calleessi isaa kheyrii, hujiin isaa kheyrii, niyyaan isaa kheyrii, bobbaan isaa kheyrii, galti isaa kheyrii, hirriibaa fi ka'iinsi isaa kheyrii ba kheyrii katee nama keessa jira. Nama kheyrii ta'uuf tattaaffii godhi. Nama sharrii ta'uuf tattaaffii hin godhin. Maqaa Rabbii Fattaah kanaan bifa kanaan Rabbi gabbarra. Wayanbagii attadarru'u ila Allah. Gama Rabbii waywaatuu barbaachisa ammas. Alladhii biyadihi mafaatiihu kulli shay. Ka harka isaa jiru furtuu waa hundaa harka isaa jirtu. Rabbii sanii waywaadhu. Isa tadarru'a ta'e. Isa kadhadhu, isa kajeeli, bi'ismihil fattaah, maqaa isaa fattaah kajuu san, yaa fattaahu yaa razzaaq keenya san, maqaa saniin Rabbitti waywaadhu, ka harka isaa miftaahni waa hundaa jiru, an yaftaha alayka min alculuumi naafi'a, akka Rabbi ilmii faayidaa qabdu hulaa sii sii banu, iimaanaa fi qaceelloo akka Rabbi hulaa sii banu, rizqii akka Rabbi hulaa sii banu, Rahmata bal'aa isa biraa tahe qaceelloo akka Rabbi hulaa sii banu Rabbi kan keetti waywaadhu yaa. Hundi miftaahni waa hundaa'u harka Rabbi jira. Wa indahu mafaatihul ghaybi laa ya'lamuhaa illaa hu. Rabbumaa beeka. Waan dhokate hunda miftaahni harka Rabbi jira subhaanahu wa ta'aala. Maqaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa 74ffaan Al-Khabiiru jalla wa alaa. Maqaa Rabbii keenyaa Khabiir kajuu jechuudha. Qaala Allahu subhaanahu wa ta'aalaa wa huwa al-latiifu al-khabiir. Rabbiin akkana jee subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa maqaa isaa dubbatu suuratul An'aam keessatti al-latiifu al-khabiir je'eet uf yaame. Al-khabiiru fi lughaa من مباني المبالغة فالعلم إذا أضيف إلى الخفايا الباطنة سمي خبرة. علم beekomsi hoggaa hizaabarra gadi qilaawe waan hizaabarra dhokate waan gadi qilaawe beekomsi hogga sadarkaa sanitti gad qilaawe khibraa jedhamee yaamama jechuudha. Ka beekomsa waan dhokatee san beeku, waan gadi fagaate san beekomsa siidhaa beeku immoo khabiir jedhamee yaamama jechuudha. Izan ka waan dhokate beeku jechuu ta'e duuba. Ka waan mul'atee miti waan dhokatellee fal khabiiru alcaalimu bikunhi shee'i almuxxalicu calaa haqiiqatihi. Khabiir jechuun waan tokko ka waan isiin taate ka beeku jechuudha. Bar waan takka gubbarra beekuu fi ka waan isiin taate beekuudha beekumsa adda addaati beeka. Rabbi subhaanahu wa ta'ala beekumsa akka nuti odeeffannoo wahii gubbarra makhluuqni beeku kanaami. Waan wanni sun taate beeka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Aalima yoggaa jedhan, khabiira yoggaa jedhan, ka waan san waan isiin taate beeku, waarraa beekuu osoo hin ta'in waan isiin taate ka beeku jechuudha tahe jechuudha. Al-muxxali'u alaa haqiiqatii iccitii waan san irratti mul'ataa ka tahe wanni takka ka jalaan dhokatin jechuu ta'e. والخبير والعليم ينبئ كل واحد منهما عن كمال في العلم. عليم سيوجي خبير سيوجي، واني إني إرتك أجيلتو بكم سهونغا بكم سغدي كلاواته جيتشون. لا ينبئ عنه الاسم الآخر، بكم سمكان كون ومكان كون إرتنا من كجيلتني، عليم إرتنا من كجيلتني، خبير إرتنا من كجيلتني جيتشون. وان أدى أدى إشارة بكتنا كبر. عليم جيتشون العليم بظواهر الأمور، أكتسنيه خب عليم يقاجان خوام ملأتي قباوة ملأتي خانا هندا بيخو جيتشوتي. خبير جيتشون أمو ببواطن الأمور خيسة وهي خبيخو، وان قدك إلاوي هندا خيسة سيدا خبيخو جيتشوتي. إذا ما قال لما نكون هقا ولتلفه بيكم سربي قداتي خوان ملأتو في وان أختلي بيخو علمي بيكم سقداتك وخدان قان قبل بكتنا أرغن خربين كن يقابو سبحانه وتعالى وان أختي في وملأتيز. ربين كن سبحانه وتعالى لطيف في خبير آيات تكوخيتو قا ولتك انديسو مال جتشون. يدل هذا الاقتران على معنى زائد من الكمال، هيكا برو دبلي هيكا قوتم من صفة ربي سبحانه وتعالى ألفنا زال مالسون أن أفعاله تعالى جيتي رب هجير ربي خينيا سبحانه وتعالى أكا إجينا ما يسين نكمني، أكا عقلنا وننا ما يسين بكم سنا ما يسين نكمني ندوخات تجتون مالف لأنها جارية على مقتضى خبرته. ونربين كن حجته حكمة إني حجتيف نبني قدك إليسي عقلي ساتي في هبنتي ساتي بيخودا دون جرو لطيف دوبا خبير جي أما سولتي في دوبا. وإن الله بعباده لطيف، إن الله بعباده لخبير بصير جدو ربين كن سبحانه وتعالى. خان مقال لما كن يوغا ولتك انداوي اجتي عجائبا تكتا علم نما بيخون دندين يرتي نما قجيلچا جچولا تيدوبا. مقام قدام كن خبير كجوخون جلال هذا الاسم الجليل أنه سبحانه وتعالى لا يعزب عنه الأخبار الباطنة. ما الجچور نواغر سيسي ألفنا إساء ربين كن سبحانه وتعالى واني تكلين أدون ملأتو تاتي أديفنو ملأتو تاتي تكلينو ربي خنجر رأكن نخن أديفنو نختو تاتي لين ربي خنجر رأكن نخن نوهمي نكتل مكان قدام كن. ولا يجري في الملك والملكوت شيء واني تكدتشي في سميتنا خيستين صوتو هندمتو هن أرقمتوس ولا تتحرك ذرة متين تكسمي دتشي خيسن صوتو ولا تسكن نلين بقتو ولا يضطرب نفس نمني رورا في خبقتي في خرقلفتي في خرورا في خيادوي إلا ويكون عنده خبرة. ربك سبحانه وتعالى بكم سراقبات مليا ونتك دكيتنا خيس خركتس ختبلتس خغليتايس خبوبايس خصوصويس وله ما سكن في الليل والنهار يا رب سبحانه وتعالى. وني الكان كيس بوقته في وني غيا كيس بوقته في تبوباته في تصوصوته في تصوصين ديفته هندي ربي خنيا في سبحانه وتعالى. فمن جلاله تعالى أنه العالم بدقائق الأمور المعقولة وان سلا بيكمو أمري تتكو هند خبيخ وان هركان تقني في تركان تون اللي هند خبيخ وان نختي في وان ملت اللي هند خبيخ جيتشون هقا قبري هيكا خنبيخ مكا ربي خنيا سبحانه وتعالى خبير كجوخان قبري يوغا هيكا سابيخ. فمن علم بأن ربه تعالى هو الخبير بكل شيء قبرتي هقا بيخ ربي سبحانه وتعالى وهنده بيخ رجتشو هقا بيخ أورثه ذلك حسن العبادة والاستقامة في ظاهره وباطنه. مال قنفتا عبادة ربي تلشو دين الرت سراو قطع خراقبة الرت ديمو خيسة في قبلين خراسا الرت أكسرانو إسا غرغارا هو ربي سبحانه وتعالى خبير جتشوبي. ومفارقة الذنوب الصغيرة والكبيرة، dilii xixiqqoo fi gurguddoo hundarraa fagaachuu argatta, san gonfatta jechuudha. Dilii xixiqqoo fi gurguddoo hundarraa'uu fagaachuu argatta. فمن ذلك غض البصر، waan Rabbiin haraam nurra godherraa ija qaqqabachuulleen kana keessa jira. Maal jee Rabbiin? قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Hunoo mu'mintoota naaji ija qaqqabadhaa jiin. Waan laaluun halaal isiniif hin tahin hin laalinaa. Waan laaluu Rabbi haraam isinirra godhe hin laalinaa, ija qaqqabadhaa jiin. هو أزكى لكم، kanaatu isiniif gaari, qulqullina lubbuu teessaniitiif, lubbuun teessan waan hin taane irraa qulqullaa'uudhaaf, dilirraa qulqullaa'uudhaaf karaa kanaa isinii bareedaadha. Karaa adabaa ka gurra fi eeguu, ka ija fi eeguu, ka qalbii fi eeguu, ka harka fi eeguu, karaa kanaatu isiniif bareedaadha. Duuba إن الله خبير بما يصنعون، waan gabroonni dalagu hunda Rabbiin ni beeka jechuu سبحانه وتعالى. إذن galata sii galchuuf jiraata jechuudha, si gaafachuudhaaf jiraata jechuudha. Rabbiin waan as dalaydu hunda beeku gabbaraa jira jechuu yoggaa beeyte, ibaadaa tantee tolchuu, waan hin fakkaanne irraa fagaatu, bakka hin fakkaanne irraa fagaatu, bakka sin fakkaanne dhaabbachuu dhabu, bakka Rabbiin si dallanurraa fagaatu kana arkatta jechuudha. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Ummata meeqa balleessine? Warra qooqe, warra quufe, warra waan Rabbiitiif oggoluu dide, warra anbiyaa Rabbii harka darbe, warra waamicha dide, warra lallaba Rabbii jala owwaachuu dide, ummata hedduu duniyaa tanarraa balleessine. Eega qawmii Nuuxilleedha nama hedduu balleessine beek, bilaash hin seyin. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. خبير qara'u jirra. Rabbiin kee bar badii gabrootan isaa balleessan beekuudhaaf gahaadha bar, bilaashitti adabeen seyin. Khabiiri fi basiiri, ni beekaas ni argaas, badii malee adabeen seyin jechuudha. Eega badiin daangaa geesse, eega gabrichi kun daangaa dabre, waan as deebi'u dhabame, eega sanii Rabbi سبحانه وتعالى isaan adabe. Kana yoggaa beeytee, وكذلك طاعة الله سبحانه وتعالى ورسوله، Rabbi tole jechuun, nabi tole jechuun, هي رأس العبادة، fiinxeen muummeen ibaadaadhaa isiidha. قال الله تعالى: وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Rabbi tole jaa, ergaa isaatis tole jaa eega jee nu ajaje booda, والله خبير بما تعملون، waan isin hojjettan Rabbiin ni beeka jee. Laal, ka tole jee fi ka tole hin ji'inis, ka gaarii hojjetee fi ka hamtuu hojjetes, Rabbiin hunda ni beeka. Ni beeka jee duuba maal jechuu? Galata galchuufiif ta'a. Abbaa kheyriitiif kheyrii, abbaa hamtuutiif hamtuu galata galchuu Rabbiin jiraata jechuu. Gaa maqaa khabiir kana beeyne, uf eeggannaa, qorrifannaa, bakka mal irraa dhaabbachuu, hojiin fakkaan irraa dhaabbatu, jechan fakkaan irraa uf qusachuu argannaa. Illaanuu Rabbiin nuti gabbarru khabiiri, hawaa hunda beeku, wanni takkalee isirratti hin dhokanne, waan mul'atee fi ta dhokatte, ta fagoo jirtuu fi ta dhihoo jirtu, waan nuti ol baafnee hojjannee fi ta garatti yaannilleen isa biratti walqixa waan taateef, gubbaa teenya dura keessa keenya tolchuun dirqama ta'a jechuudha. طهارة الظاهر والباطن jechuudha. Laal, وثيابك فطهر والرجز فاهجر. طهارة الظاهر والباطن, keessa fi gubbaalleen xaahara. Nama qulqullii gubbaan isaa xaaha qulqullii, ka keessa qulqullii tahee gabroonni argamuu qaban. Rabbiin isaan gabbarantu سبحانه وتعالى Rabbii khabiirii, ka waa hundaa'u, waan dhokate beeku, waan mul'ates ka beeku jechuu ta'e. Maqaa Rabbii keenyaa سبحانه وتعالى ka 75ffaadha, الوكيل عز شأنه. Maqaa Rabbii wakiil kajuu. قال الله سبحانه وتعالى: وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. حال مؤمنتوتا irraa yoggaa nuu odeessu, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم الوكيل جتشو خد وكيل كان ربي أسيتي دبته قرآن خيات سورة الآل على عمران كيستي جتشورا وكيل جتشون مال جتشورا لغة خيست من الوكالة وكالة الرافودم والتوكل الاعتماد على الوكيل خوكيل وهندف وكيلة تيسن الرتي إركتو جتشون وحقيقة الوكيل أنه يستقل بأمر الموكل إليه وان قمسا إركفا من كنابت وان تكو خطر من كنابت تخوان تكوت كنابت جتشو وكيل جتشون دب وله عدة معان وكيل كان هيكا أدى أفكيسا كابا هيكا ألفنا تخبجانا تقدنا وكيل جتشون أنه الكفيل خوف قبي جتشون خوان تكوف قبي جتشون الحفيظ تيسا جتشون بيخي وكيل كان هيكا كان تيسا جتشون الكافي خوان نما ياچسو في وان نما دررو هند نما قهو جتشون المقسط حق دلب حق مرتيز جتشوس تي معنان وكيل جتشو دايا إذن فالله تبارك وتعالى ربين كين سبحانه وتعالى هو الأحق بهذا الاسم من كل اسم مكاخنا ربي خنجة وكيل توتي إرهاك نما هندردوا الوكيل الذي توكل بالعالمين خقبروتن ستي قبروتن ساتف وكيلته خقبروتن ستي رمدمه خقبروتن ستي وكيلته الوكيل الذي توكل بالعالمين أومستهي تلقاده استهي إسان قتيلچوس تهي أرقمسيسوس تهي سوري رزقوس تهي عمري ديريسوس تهي قبابسوس تهي ختلقاتنا حركتي قبتي جتشون ختنرتي وكيلته جتشون خواني هندي حركة ساجرتو جتشون ربين كني سبحانه وتعالى الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل وفين جاء ربين كني سبحانه وتعالى وهو على كل شيء وكيل فنجي وهندرت وكيل خطي تيسا ايغا جها قواهن قهو جتشوتي وهذه هي الوكالة العامة تخرب بخنيا سبحانه وتعالى بكبو إنس ولي قلا سنة والخاصة تمو أدى وكيل ما كوبارات وكيل ما ولي قلات خوان درا وربي كن وكيلته خوان دافو إركوته خوان داو تيساته خوان هند كما سائر كفم تخته سن تخ ولي قلات جنين تخ أدى خرب سبحانه وتعالى مؤمن توتاف تاسسه فييسرهم لليسرى خرا لغياتي في خرا لافتر إسان كاي وان همتو جانر إسان فقيسه وان دنيا في آخرت إسان ياتشسو سن إساني جهي قولون بفعدات رب مؤمن توتاف تاسس لأنه إسان تربي رتئركت إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون إسان تربي فرتئركته سببا إسان ربي فرتئركته في رب سبحانه وتعالى إركو أدى تخبآ تبفأدى إسان افتهي إركو ولي قلا تأمته داف وكيلة سن ربي فأدات والرئيس قبريف وكيلة رب سبحانه وتعالى وهو تعالى كافي من توكل عليه نما يسرت إركتيف قهاد رب سبحانه وتعالى إركو بروس فيس قاوني توك ربي براستين لوف إيجا ربي رؤوف كيس تيتو ما أولي قدر رورا إما لي ربي قهاد سبحانه وتعالى ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قهر ربهم إن الله بر ربي بالغ أمري وانفره جد أمري سا قهاد نمني أمري سا دانجي سنجر جتشور مكان ربي خينيا سبحانه وتعالى وكيل كجوخني يدل على كثير من كمال الصفات صفة ربي خينيا تقوتو تات صفة هدو مكان وكيل جوخن Uf biraa qaba, uf keeysaa qaba jechuudha. Yadullu ala alhayaati walqayyuumiyyati wassiyaada. Jireenya Rabbii keenyaa, sifa jireenyaa, sifa qayyuum, waa hundan taligaa, waa hundaatiin dhaabbatuudha, sifa gooftummaadha, wassamadiyya, sifa wanni hundi gamasaa dheeysuudha, sifa guddinaa, ta tokkummaa, ta dhagayuu, ta argaadha, ta beekomsaa, ta dandeeytii, ta jabeenya, ta durumaa, ta xikmaadha. Sifa Rabbii keenyaa hedduu uf keeysaa qaba maqaan Wakiil ji'u kuniya. Walkafaalati walxifzi, tika, walwafaa'i bilcahdi, ahdii namaa guutu, wasidqi lwacdi, baylama.